Akkasitti nu bitan ijoolleen tana fakkaattu jiru. Kunillee ani hidhaa kunillee na jabaadha wallaahi. Sibiila kana hanga beekamu bara qabu jira please ammallee hin baane. Uummanni akkana inni siin baane na qabanii jiran please. Du'aa na godha. Kanaaf na san jira. Du'aa keessa hin barbaadu. Waan biraa takka hin barbaadu. Please community. Kan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oromoo Xixiqqaalee baga nagaan karaa kiyya dhuftanii karaa kana aannan utubaadha. Karaa kanaan du'inaan godha. Utubaa kana waliin banee akka du'aa anaa gootaniif malee waan biraa takka illee dhaan biyya keenya. YouTube ta'ee utubaa salphaadha. Akkuma nagaan xiqqeessaa bahu kalaas lubbuma xiyyaan banan utuburan kaannee kan ammoo wanni isinii baneef du'aa anaa godhaadha jechuuf jira keenya. Du'aa keessan barbaadanii waan biraa takka illee barbaadu. Please du'aa anaa godhaadha. Isin jaa amma tanaan dura jechuudha viidiyoo tokko chaanaala Umu Seenaa irratti isin maxxansee jira. Warreen chaanaala Umu Seenaa akkamitti isin bira dhufee warreen jettan tanaan dura illee isin himeetiin jira. Paaspoortii isheedha jechuudha. Imeela wanneen beekuuf wanneen ammas harkaa qabu uummanni silkitii narraa fuudhanii tiivii kiyya dirqama jechuudha rimuuf keessaa godhanii jechuudha. Imeela fi paaspoortii kiyya tiivii kiyya narraa fuudhanii keessaa kiyya keessaa rimuuf godhanii. Keenya halaas akka tasaa yuutuubiin kiyya duraan Museenaan gollee jira Museenaan baay'ee isin haqe. Wanni haqeef silaa isaan achiin keessaa baasaa paaspoortii jira jedhanii gaafan dura jechuudha deemu laafa akka jechuudha fiigiroon hangala keessaa Museenaan halaas yoo feete akka isin hin eenye ta'e karaa deemsaa kana isin duuba wanni deemtu jechan yuutuuba ishiidhaa yeroo fi akka gortan dhaabbattu jee dhawuti jee ammas akka hin gaddeebiin godhu jee Saarri nu godhee balleessee deemee jira. Silkii bichaa kasaara. Akkasitti eegan kaasee booda keessa haqee deemee jechuudha. Akkasitti uummanni xiqqina tumanii fiiguu arganii maallaqa waan dhaballee buufatanii maangaallee isin himeetiin jira buufatanii akkasitti yuutuuba silkii keessa namni godhanii jechuudha yuutuuba nan seerjee paaswoordii jijjiiranii naan ba'u garuu yoo na barreessanii jiran. San biraan maallaqa guddina kaasan amma ishee maallaqa qarshii kana kafaltii malee isaan dubbatan guddaadha yuutuuba illee siif kan yaa'an amma immoo maallaqni isaan naan duraan na gaafatan maallaqa guddaadha jira keenya. Maallaqa isin illee argadheetiin jira alhamdulillah teeduuba irraan kaanne teeduuba irraan kaanne jira lubbuu tiyya asiin ba'u kun barbaade lubbuu tiyyaan asii baay'inaan addunyaa irra kan teeduubaatti dhiisa laaftu ammoo wanni kanaan dhufee fi jira keenya du'aan keessan ni qibamti ani yoon jiraadhis yoon jiraatis rabbiin diineen keessan siif haa araaramu jaala du'aan nama godha ammoo du'aa keessanii fi ammas fakkeenya jechuudha warra Itoophiyaa irraa hara Suudi Arabiyaatiin warra ammas Yemen keessaa hara Suudi Arabiyaatiin akka Oromoon teenya kanatti hin miidhamne viidiyoo kana nama jira du'aa keessanii fi wanni kana jechuudha akka nama fakkeenya irraa godhu ta'an fayyadamni viidiyoo kana walitti godhu please viidiyoo kana guruuba kanaan ana hordofa kaamilii ana godhu teetii baran kan maallaqa isaan naan jaan san itti kafalee paasoo san dhiisee jechuudha karaa kanaan yaadan qabu isin itti rafatu dabarfachuu naa wayya. Galatoomaadhaa warreen isin dhuftanii sabiskiraayib wanni gootanii asiin ana hordoftanii du'ee ana godhaatan hedduu takka naaf galatooma. Ani dhiqillee isin gaafa jala keenya maaliif rabbi akka nagaan akka isaa si baasu du'ee naa godhaadhaa jechumaafin karaa keessan kana dhufee jechuudha. Gadaa faallee kan dhumne manni dhoogoon gadaan faan maallaqa nama godhu dhumneef kafallee baafna jenna. Manni immoo mana kaafulaadhaaf hawwattan malee hin dhuftanii takka mucaa dhimma jedhanii manni isin dubbatanii yoo turan. Isaanis ammoo maallaqa yoo dammas wayii garagalanii shakkanii jechuudha dhumnee hubaamaa jedhanii manni mallee haroo jiranii jechuudha. Hara kana wal qabdee dubbiin kanaaf hin diraamaan bahin kaleessa illee kanaaf viidiyoo malee jechuudha. Ari'anii baay'eetu qophaa'ee kumantaa jiru eegee dadhabee jechuudha. Haala kanaan malaqaa wajjin malee jedhanii isaanis. Ni shakkanii yoo maallaqaa bulle uummanni yoo si gara gadi deemnes bakka hin taane wayii sirratti dalaganii yaada yoo qabanii jechuudha. Please, jara keenya, waan birata kan illee barbaadu immoo madaa kiyya osuma akkatti madaan dhukkubu jirtu namni tokko an miidhame ni gargaara, sirriitti ani miidhame na buqqee nama daya habitaa kunillee na buqqee jira. Kaan madaa dhiisee kaan buqqee ani hidhanii irraa fudhan gizeen gabbuudhaaf sibiila kana hin gabbee shorroqaa gabbaa. Yoo akkasii duraan asumatti fincaa'u bakkuma jirtaatti fincaa'u yoo si fincootti sin dhimma hin jennaan balleessee. Kanaafuu jara keenya, please, nu dhiiga ijaan gara dhiiga sun nu qorra, jara keenya nu bira ni jira. Akkanaatii du'aan Quraan siin jaa du'aan keessan barbaade karaa isin irraa maallaqa san maallaqa haa godhadhaa jennee jennaan illee ni deemee ni dirqama maallaqa sana haa godhanii gizee uummanni kun akka erga maallaqa fudhatan booda akka isaan nagaan gadi rakkisan, akka isaan natti gara hin galle du'aan naa godhaa siin jaa. Please, waan biraa waan takka illee isin hin jiru takka illee warri karaa kana dhuftan du'aan godhan hedduu naa galatoomee, warri ammallee maallaqa isin gargaaru eeggattanii gadaa baaduu keessatti jirtu keessa illee jara keenya warreen irratti dabaltanii karaa WhatsApp sagalee na qabaa jirtu hedduudha. Sagaleen kun illee irratti hin qabnedha. Uummanni jilli kun nama jira kanaa sagalee si godhu jira. Nama jira kanaa jira dabaluu jira, bilbila illee jira. Nama ni qabda, kilaasii nama ni qabda. Haati irraa kafalanii maallaqa jiran itti idaanamu yoo jiran jechuudha. Keessa akka sagalee illee irratti hin qabne tanaaf jechuudha, sodaa isaaniitiif sagalee namaa kan haqu jira jechuudha. Sagalee isaanii dhukkubsatee karaa dhaqee hin deebisu jira. San biraa ammallee ija sagalee biraa argan uummanni natti ka'u jira. Please, Oromoo kiyya, akkuma isin du'aa gootanii akka isaan baaftanii malee waan biraati miti. Kan YouTubaa kana banees an bakka YouTubaan jiru bakka subscribe barbaade yookaan wanni barbaade YouTuba kana baneefi miti, akka isin du'aa ana gootanii fi du'aa teessan barbaada jechuudha. Haala kanaan dhufee haala kanaan du'aa na godhaa isin jee kanaaf waan biratti hin godhinaadha. Ammoo haala tokkoon miilli kiyya dibuu hin qabu. Miilli mirga hanfaan hedduu akka ani miidhamee reebuyaa sana yaadaa na geessanii carqee xixiqqaa jiru waan bishaan tokko qofa natti naqan malee daawwamni kan jedhaa inni miilli yoo irraa akka isin agarsiise ganaa madalli isin agarsiisu jee, maaliif nama hedduu jira akka malee hin jaallatu. Namni kun hedduu akka rifachaa jiran wanta madaa ija arganii, madaa ija akka arganii fi san biraan namni kun maatii qaba, maatiin kiyyallee hedduu rifatti. Kanaaf madaa baatee isin agarsiisuu dhiisee ammoo madaa waan irraa warra isaan qabdu ni shaffanamtee na oowwiti. Jara keenya, wajjin miilli hedduu hedduu akka ana miidhamuu jiraati. Please, jara keenya, tola na godhaa, ammoo tola keessan barbaadu, waan biraa takka illee isin irraa barbaadu. Wallaan sibiila kan akkasitti madaan ijoolleen tana fakkaatu kunillee ani hidhaa kunillee ni jabaadha, wallaan sibiila kana hin gabbee hamma bara jira. Please, ammallee hin baane, uummanni akkana inni siin baane na qabanii jiran. Please, du'aa na godha. Kanaaf mana san jira, du'aa keessa hin barbaadu malee waan biraa takka hin barbaadu. Please, uummatii kana fi godaan na kana na gartuu jira yaa Oromoo, hedduu nama galatoomudha. Hedduu nama galatoomudha. Warreen sagalee qabdee illee kan gargaarsa hin barbaanne kana keenya maallaqa argadhee jira. Du'aan qofa ani Quraan siin jira. Viidiyoo kana yoo danda'e itti argadhe gadii isin lakkisaatii haala kanaan na hordofaadha isin jalan aamin jaatii du'aan na godhaa isin jala. Uummanni ammaan natti dhufu bahee jiraati. Nagaatti.